maatiiwwan koo hundi keessan carraan kun osoo hin darbin Doolara Ameerikaa lama yookiin immoo qarshii 360 jechuudha. Appilikeeshinii amma isinitti gubbaatti galmaa'uu qofaan seentanii isteeppii hunda hordoftanii galmaa'uu qofaan Doolara Ameerikaa lama Binance keessan gubbaatti isiniif arga jechuudha. Okay, namoonni Binance hin qabne akkaataatti Binance banattan asuma gubbaatti isinitti agarsiisa. Tarii boroftaan cufamuu danda'a. Ittiin gaafatamu jechuudha. Garuu sa'aatii kanatti hojjechaa jira waan ta'eef isteeppii hunda isinitti agarsiisa. Namni isteeppii kana hunda hordofee Doolara Ameerikaa 2 badhaafama jechuudha. Boroftaan cufamuu danda'a. Forever hin ta'u. Garuu sa'aatii kanatti hojjechaa jira jechuudha. So namni kamiyyuu register godhee galee jechuudha. Doolara Ameerikaa 2 yookiin immoo qarshii 360 Binance account irratti fudhachuu danda'a jechuudha. Sa'aatii 5 keessatti isiniif ergaa dhaabbachuu danda'a. Okay, ji'a tokkoon booddee torbeedhaan booddee yoo ilaaltu ta'e dhaabbachuu danda'a. Garuu sa'aatii kanatti hojjechaa jira jechuudha. Isteeppii hunda isinitti agarsiisa. Agarummaatti hordofaa kallattiidhaan gara viidiyoo kanaatti agarru. Viidiyoo kana immoo like share godhaa. Okay, dursa VPN barbaadan connect gootu jechuudha. Okay, VPN kamiyyuu haa ta'u VPN barbaadan dursa connect godha. Maaliif kan biyya haaraa waan ta'eef VPN yoo fayyadamtan gaarii ta'a waan ta'eef jechuudha. So VPN connect godhadhaa dura jechuudha. So haala kanaan connect gootu jechuudha. Connect akka ta'e erga bartaniin booda achi keessa bahuudhaan gara Play Store deemtu jechuudha. Okay, gara Play Store deemuudhaan Binance jedhaati search godha. Namoonni Binance hin qabne Binance jedhaati search godha. Kanaan booddee ani buseen jira waan ta'eef banadheen jira. Verify godheen jira kun akkuma agartan verify gootu jechuudha. ID numberii keessan yookiin immoo national ID keessan fayyadamuudhaan verify gootu jechuudha guys. Okay, ani kun akkuma agartan verify godheen jira jechuudha. Fayyadamaan jira. National ID baay'een keessan qabdu waan ta'eef national ID keessaniin verify gootu jechuudha. It is easy. Okay. Kanaan booddee gara Telegram koo seenuudhaan Telegram koo linkii isaas gubbaa isiniifan kaa'a. Command box gubbaa isiniifan kaa'a. So gara Telegram koo seenuudhaan maal gootu jechuudha. Linkii kana okay gold medal deal jettu kana jechuudha. Linkii kana click gootu guys. Linkii gold medal deal jettu kana asii ol scroll godhaati. Linkii kana click gootu jechuudha. Kanaan booddee open gootu jechuudha. So kanaan booddee gaafa click gootan kanatti sin baasa jechuudha. So maqaa barbaadan iddoo kanatti guutu jechuudha. Tokkoffaa maqaa keessan, itti aansee paaspoortii keessan iddoo kanatti maqaa keessan guutu jechuudha guys. Okay, maqaa keessan Naatnaa'el jedheen guuta fakkeenyaaf Naatnaa'el jedheen guuta. Isinis guutaa maqaa barbaadan iddoo kanatti guuta. Iddoo kanatti immoo paaspoortii digiitii 4. Paaspoortii digiitii 4 jechuudha. Wanta barbaadan waan hin daganne jechuudha. Paaspoortii digiitii 4 iddoo kanatti guuta. Asii gad dhuftanii lakkoofsa kana jechuudha. Verification code kana jechuudha. Isaas gubbaa jiru kana 354 kana guutu jechuudha. Kan nama hundaayyuu addara. Okay, kan nama hundaayyuu addara. Kanaan booda gaafa gootan kanatti sin baasa maal gootu jechuudha. Maa isheetu kana click gootu jechuudha. Maa isheetu kana click gootu. Kanaan booddee wallet isheetu kana click gootu jechuudha. Wallet isheetu kana click gootu. Akkuma agartan wallet addressii keenya jechuudha. Wallet addressii keenya kani Binance gubbaa jira. Isa as gubbaatti guutu jechuudha. Binance deemna. Binance keessan erga verify gootaniin booda wallet addressii keessan add fund isheetu kana click gootu jechuudha. Add fund isheetu kana click gootu. Kanaan booddee view more isheetu kana click gootu jechuudha. View more isheetu kana click gootu. Kanaan booddee on chain deposit isheetu kana click gootu jechuudha. On chain deposit click gochuudhaan iddoo kanatti USDT jedhaati search godha. USDT jedhaati. Okay. Kunooti jechuudha. Kunooshee kana kanaan booddee ishee click gootu jechuudha. Gaafa click gootan TRX jettu kana jechuudha. Ishii lama fariitu kana TRX yookiin immoo Tron jettu kana click gootu jechuudha. Kanaan booddee linkii wallet addressii keessanii copy gootu jechuudha. Okay. Wallet addressii keessan copy gootu jechuudha guys. Kana please indikatina. Kanaan booddee egaa lafa duraatti deebuudhaan wallet keessan click gootanii wallet click gootu. Kanaan booddee iddoo kanatti paste gootu jechuudha. Iddoo kanatti paste gootu. Kanaan booddee submit gootu jechuudha guys. Erga submit ta'een booda kun haala kanaan jechuudha. Submit jira. Okay. Wallet gaafa click gootan haala kanaan submit jira jechuudha kun. Okay. So maal gootu jechuudha. Isa kana screenshot gootu jechuudha guys. Isa kana screenshot gootu jechuudha.
isa wallet addressii kana jechuudha. Isa submit kana screenshot gootu jechuudha. Please kan dagatina. Egaa wallet addressii keessan submit gootaniin booda akkasuma immoo ergamoo isaa screenshot gootaniin booda service isheetu kana click gootu jechuudha. Service isheetu kana click gootu. Kanaan booddee kanatti isin baasaa Telegram chat group jira akkasuma illee Telegram customer service jira. Ammaaf Telegram chat group kana click gootu jechuudha. Isa tokkoffaa click gootu kanaan booddee group isaaniitti add godhamtu jechuudha. Kuno group isaaniitti akka galtan group isaanii jechuudha. Kun group isaaniitti as gubbaatti add gootu jechuudha. Group isaanii join gootu jechuudha guys. Okay. Namoota kuma shanii oltu join godhee jira. Namoonni as gubbaatti argu jechuudha. So kana screenshot gootu jechuudha. Akka group isaanii join gootan. Isa kana screenshot gootu jechuudha. Okay. As keessa bahuudhaan doomaatti bu'aanii Binance gubbaarratti jechuudha guys. As keessa baatanii Binance gubbaarratti jechuudha. Binance gubbaa deemtu jechuudha. So Binance gubbaa deemtanii ID keessan username ID keessan screenshot gootu jechuudha. Okay. Achi gubbaatti isiniif gashuu waan ta'eef qarshii keessan achi gubbaatti isiniif gashuu waan ta'eef iddoo profile picture kana click gochuudhaan okay. ID keessan kana jechuudha. Isa kana screenshot gootu jechuudha. Maaliif ID keessan kanaan isiniif gashuu waan ta'eef jechuudha. So kana screenshot gootu jechuudha. Okay. Haga ammaatti wantoota 4 screenshot goone jira jechuudha. Kana screenshot gootu kanaan booddee as keessaa baatanii okay as keessaa ba'aati iddoo ammaatti deebi'aa jechuudha. Okay iddoo ammaatti deebi'u jechuudha as keessaa ba'aati. So egaa kanatti deebitaniin booda service kana click gootu jechuudha. Ammas dhuftanii service kana click gootu jechuudha. Isa lammaffaa jiru kana Telegram customer service kana click gootu jechuudha guys. Telegram customer service kana click gootu jechuudha. Okay, gootu jechuudha. So gaafa gootan kanatti isin baasaa isa aga ammaatti screenshot gootan guutummaa isaa iddoo kanatti galchitu jechuudha. Tokkoffaa ID keessan isa Binance irraa gootan, lammaffaa immoo Telegram isaanii akka join gootan kan agarsiisu, sadaffaa irratti immoo wallet addressii keessan, arfaffaa irratti immoo interface kana jechuudha. Akka galmooftan kan beeksisu kana jechuudha. Kana gootu jechuudha. Akkasuma immoo iddoo kanatti immoo TR keessan wallet addressii keessan iddoo kanatti paste gootu jechuudha. Wajjin paste gootu jechuudha. Okay. Isa kana guutummaa isaas gubbaatti paste gootu jechuudha. TR keessan wajjin paste gootu. Okay. Wantoota screenshot gootan guutummaa isaa tokkoffaa UID keessan group isaanii akka join gootan wallet addressii keessan akkasuma interface kana jechuudha. Fi TR number keessa wajjiniin as gubbaatti paste gootu jechuudha guys. Okay. Erga kana hundumaa gootaniin booda service isheetu kana click gochuudhaan Telegram golden medal kana jechuudha. Screenshot godha. Isa ergitan sana screenshot godhaati kootaati jechuudha. Groupii sana gubbaatti ergaa fi iddoo kanatti I sent you the requirement yoo jettanii yoo barbaadan I sent you the requirement jedhaati ergaa fi gaafa qarshii isin erganii ka'anii as gubbaa dhuftaniitu post gootu jechuudha guys. Namoonni baay'een gaafa qarshii fudhatanii ka'an as gubbaa dhufaniitu post godhu jechuudha. So isinis immoo gaafa qarshii fudhatanii kaatan as gubbaa kootaati post godhaafi. Okay. Kana hundumaa gootanii kaa guyyaan isaa hin darbu yoo ta'e, guyyaan yerichaa hin darbu yoo ta'e qarshii fudhachuu dandeessu jechuudha. Maaliif kun namoonni baay'een fudhachaa jiru waan ta'eef isinis qarshii keessan fudhachuu dandeessu jechuudha. Tarii guyyaa isaa yoo darbee komentii negatiiviti nan barreessina. Yoo fudhattan komentii boos irratti nan barreessa. Yaala akkasumallee Binance keessan immoo dura verify godhadha. Okay. Tarii Binance verify godhachuu yoo rakkiseef comment boos irratti na beeksisa. Akkataatti Binance verify godhatan isin agarsiisa. Kana jechuudha. Maaliifuu waan akkasii yaaluun gaariidha. So yaalaati yoo isiniif milkooftan comment boos irratti na beeksisa. Step hunda hordofnaan milkooftu
Horaa bulaa viidiyoo akkasii akkas naqabuuf like share godhaa. Thank you so much.